namni tokko bakkee makeessaa fiigaa dhufee mana murtii federaalaa osoo godinarraan ka'ee mana murtii federaalaa dhufee sigalee osoo godinarraa hin fixin fiigaama dhufee miira keessa galee ilma wallaggaa tokko na nyaate yoo ta'e jechittii wallaggaa jettu itti maxxansitu kan namni akka hubatutti hubata. Inni kaani dhalataa wallaggaa jette rakkinan qabu jechuu danda'a. Kaan immoo maqaama wallaggaa jedhu hattuutti hima maxxansiti. Maqaa nama sanaa abbaa faadha qaba. Maqaa abbaa isaatii faadha isaa waamtee ekeleen na nyaate jettee waan sana xumuruu qabdi. Malee fiigaama dhuftee akka reettii fel jechaa dhuftee dhalataa wallaggaa illee warra wallaggaa tokko na nyaate jechuun nama hedduu adda jeetaa dhaggeeffata. Kaan miira keessa gala. Haa ta'u warri dhaqanii mana banatanii waan kana miira keessa galanii akkamitti maqaa wallaggaa dhoofti jedhee dubbatanii ganda ishee maqaan dhoofne eenyummaa ishee duwwaa irratti xiyyeeffatan. Erga ijoolleen ishee irratti xiyyeeffatanii ka'anii sosochii tokko argaa turre san booda. Sochiin ta'aa ture maa inni warri kaan dhaqanii isin warri wallaggaa asirraa nama qabdu mooyi maal eenyutu isin beeka ka jedhu waan akkasii kaase. Ijoolleen asii kan dubbataa jirtu an jedhan ture hunda isaanii jala dhugaan dubbadda. Ijoolleen asii kan dubbataa turte mucayyoo sana suuraa kaanii kaan irraa dubbataa turan. Warri kaan garuu deemaniiti gara gandummaatti geessan jechuudha. So ati hojiin kee warra gandaa wal nyaate osoo hin taane waan sana jalqabdee hattuun eessayyuu haa ta'u Marsii irraa dhufu it doesn't matter. Gadi ba'ee saaxilamuu qabaa qarshii miskiinaa deebuu qabaa qarshii nama nyaatamee deebuu qaba. Garuu gaafa haati wallaggaa ajjeefamtu gaafa wallagga lafarraa buqqa'u gaafa warri maanne sirkaan lafarraa buqqa'u gaafa warri gara baakun lafarraa buqqa'u maqaa hin dhoofne gaafa bakka hattuutti garuu dhuftanii maqaa gandaa itti maxxansuun cilaancila ergaa wayii of keessaa qabdi. Waan dabarfachuu barbaaddu jira jechuudha. Kanaaf waan sana dura erga waan kana qulqulleessanii warra qarshii namaa nyaate abbaa barbaade haa ta'u erga qulqulleessitanii mucayyoon immoo balleessitetti immoo hin balleessine akkaataan haasaa isheetii gaafa sana bakka isheen itti dubbatte sun badiidha moo badii miti kan jedhu immoo namni ilaalanii yoo afaan ishee waan isheen dubbatte sun lakkii rakkinan qabu yoo jedhanii namni hedduu irratti murteesse rakkinan qabu ifaman goonaaf. Yoo immoo ijoolleen miira keessa baatee gabbaatee mucayyoo kana osoo maqaa ganda isheetiin dhahin osoo eenyuun hin dubbatin yoo maqaa dhukkee ijoollee akka barbaadetti fannistee dhukkee irraa kaastee walirra hin gorina. Nama takka irra hin gorina. Warri immoo suuraa ishee keessanii mucayyoo kana dhiifama nu haa gaafattu warri jettan immoo maqaa ganda isheetii akka hin dhoofne jechuun barbaada. Ati garuu hojiin kee waan gaarii qulqulleessuu waan isaarratti fookas godhiinsi hin jedha waan kanatti xiyyeeffadha. Amma maaltu jira beektaa? Ani hin beekta yeroo dheeraa namaan ka walibuu waan itti amanatan godha. Amma akkuma sooyyeen jedhaa ture na amani feetu amanuu baadhu. Dubaayitti birriin baduun dhuga. Kana ima amaneeti fudhu. Si galee miti. Yoo si fudhachiisuu dhiyaasofni kuni waasaappiin si fudhachiisuu danda'a. Amma bakka fedhetti haa baduu birriin baduun dhuga. Namni mootuu jecha keessa hin dogoggora. Si galee miti. Birriin miliyoona 18 kuni baduun dhuga. Warri gurguddaan biraatu ka birrii wajji badee baay'ee jira Marqos dhiisii ani beekan dubbii kana qabbalee tare ትልልቅ ፌመሶች ዶክተሮች ምናምን ዱባይ ላይ የከሰሩ አሉ ጅራን ሲገለምቲ ብርች በዱን ዱጋ አናማ ዋን ጊዜ ነምነ ከት ያዘው ጫልቴ ደገፈዱፍ 100% ሹር ሚሊዮን ቆረሰደ ከነ ቆፋሚቲ ብር ለንጋንዳን ሂምባነ ካው ዮሌ ለማዩ ዮሌ roota wallaggaa gurguddaan lama oromoon hundi jaalatu kabada jira birrii kana wajjin. Ani dubbii gisee namni qorqoroo akka waan asalii waan baay'inatti ikabdanya. Tokko doktora tokko maqaa dha'uun barbaadu lamaanuu feemasoota gurguddaa uummata biyyi hin qabdi oromoon hin qabdi jedhamu. Sitti himaa. Kana fudhadha. Wallaahi hunatnu. Eessatti fedhu Shee Ahmadiin biratti habaduu kunoo Dubaay hin jira. Fedhu Tiijii biratti habaduu. Fedhu lafatti habaduu. Fedhu hammaama haa seenuu. Fedhu haa gubatu. Dubaay keessatti birriin miliyoona 18 kana qofaa miti ka biraatu kabade jira. Wanni hangisee akkatti lolamu kana cal'isuuf jechuu si galee. Amma ani sooyyee hin jaaladhaani hin kabajaani sooyyeen mucayyoo maqaa isii dhufte wajjin haasa'uun barbaadu. Abbaa birrii wajji haasa'uu barbaada jette
abbaa birriin mootu kafidu warra asitti dhufee kissii bane jara guyyaa itti fidaniin gaafadha isinitti hima. Mormiin birriin hin banne jedhu yoo jiraate mootu birriin akka bade anuu beeka. Birriin hin banne warra jedhuuf birrii baduu anuu hin beeka. Baduu hin beeka. Hin beeka. San anuu beeka. Isa maqaan dhayameef dhufamee asitti galame jettee fi tasmoosanii itti saniin tokkoffaa hin beekta Maarqoosii kiyya nama leebilii 30 olii kanaa fi feemasa kuni akkuma hantuutamman arge seena. Respektii goona jechuun nuti warra giiftarootatii fi warra feemasootaa kun mana barbaadan sama barbaadan seenanii warri kun rabbi jedhana seensisaa jedheetiniin seena. Hamzaatitu haadha manaa keetu dubbii kaase dubbii dhiisin jedhin yoo fidan namicha. Asili galatoome asitti waa tokko sisirreessa. Atamma badii. Hamza koomentii jala deemte qoy Marqos Hamza. Koomentii jala deemte dubbii dhiisin jedhin haadha manaa keetu kaase yookiin namicha fida yookiin gabbayyaa falma na sobaan an godhina an koottaadha. Tima isin jenne isin dhufee natti hime namicha fida. Fiduu baattan immoo an torbaan dhufee gaafani murtii banamu jarri fiduu dadhabanii dubbiin kee soba ta'uun oolu mana kiyyatti gandi keeti maqaan kee dhayamu dhiifama jedhee gaafadha manni murtii dhiifama gaafata jechuudha. Hamzaa kanuma. Anuu osoo dhugaa. Galatoomi dha dhiisi dhimma Hamzaan gaafsanallee waan badii qaba. Qoy nam fida asili nama ba'aan jira. Dubbiin asii ka'ee dhiisati. Okay. Hamza dhageeffadhu. Nagaa dhageeffadhu. As jala jirta. Ashitti illee ni jirti. Kunoo namicha fidaa jedhaa jiranii namicha fidaa. Namicha fidan taanaan sooyyee fi ganda isaanillee mana kiyyatti maqaa kaaftanii ijoollee wallaggaa dallansiisuu keessaniif anuu dhiifama gaafadha. Dhugaan jirullee kan uumamaa gochuu hin danda'u kaa isiin osoo yoo ragaa qabaatan ofirraa murte akkami namni hannaan himatameetiin deebi'ee meeti namaan jira ndee namni markee lolleessa malee. Abo salaam alaikum. Asili carraan qoy reefuu dhufa Hamzaan reefuu dhufa waa takka jechuun barbaada asili dhiifama natu dursa dhaggeeffadhu qodaan qoy Hamza reefuu dhuftaa waan qajeelchina no No, reefuu dhuftaa dhaggeeffadhu. Awwa dhaggeeffadhu gaa reefullee Hamzaan rakkoo qabaa jechuu jirta. Rakkoo qabdaa naasaa dura dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu asitti hima bakka ati No, I'm not gonna listen to you, bro. No, asili. Amma dursee dhaggeeffadhu. Wallaggeeffadha jirra. Qoy asili. Ani kanan jedhe hattu abbaa barbaade ta'u. Dhukkeen raakaasaa dhugaa sabaa baasa. Kana mormiin qabu. Eenyummaan taate. Ati mana keetti hojiin kee jalqaba leemeen turen. Hattu haa ta'u haadha Maarqos maan taate. Hattuudha taanaan fidii isaati. Imbuuftan. Qoy kan kanaan achi nuti dhimma qarshii ummati wal nyaatee walirraa fite dhimma hin qabnu. Garuu maqaa ganda keenyaa akka maqaan maqaa gandaa nama tokko akka maqaan. That's what I'm saying. Gaafsa miira keessa galee jalqaba Hamzaan dhufee maal jedhe? Waa wayitu jira waan cimaa tokko jira maaltiin jedhan ture waan cimaa tokko jira waan isin ajaa'ibu jedhee akka waan guddaatti dhufee haasa'e. Jennaan fidi rakkina qabu haasa'edhan. Inni dhufte ergasii booddee ashittiin gaafa dhuftu cabsi haasa'e maal abbaa ishee jira maalumaa sun. Asoftee jirta. Abu asli sirree isaa kaa dubbii haa fi. Dubbii Hamzaan itti kakaase ashittiidha. Hamzaan illee gasti irra ture. Amma sammiti amma hattuu yoo ta'e hattuu baasa Hamzaatillee. Garuu Abo Maarqos dubbii dhaga'uu feeta. Maqaa gandaa ittiin dabalina. That's it. Hin jiru gandiitti hidhaame hin jiru. Ammallee waan tokkoon siin jaa dhaggeeffadhu. Elaa dubbii namni hundi dogongoratti hubate. Ishi gara mijiyyootiin yoo mijiyyoon dubbii san akka gandaa akka jettanii fudhatten taate elaa ammumarraa ana dhiifama isin gaafa taadha mana kiyyaami dhiifama taa akkanaa jedhe. Kanaa achi dubbii namni godhuu barbaadu dubbii qaaba gara kana fuulameen jira. Amma waan kanarratti namni dubbii akka gandan micciiruudhaaf godhe hin jiru bakka san irratti illee anuu galgala maaliif waan kana jee gaafadhe lakki an akkasitti yoo kana namni hubatu ta'e malee akka ganda dubbii micciiru hin qabu ummata wallaggaa yoo ta'u ta'e onnee tiyyaraa jaaladha jettee isiinuu dubbatte anatu lammuu miidiyaa irratti hin bahin jee dhoorke malee ammaas gama kaaniyyoo as dachaane galgala eegaa ashittiin waan kana asirra jettee buute booda sooyeen galgala mana CTV banattee ani intala wallaggaatii jettee laphee dhawattee akka ajaa'ibaa sirbaa bulte. Warri dubbii achirraa fuudhee ganda deebisee hedduu jira. Viidiyoo barbaachisaa taanaan
ni jirti viidiyoo hedduu jira akkuma ta'e isillee ni jirti yan dubbii ganda galchanii gamaa gamanaa wacuun kun faayidaa takka hin qabuuti asumatti ignoor godha keessaa bahaa ammallee tolchee isinitti himan amma mucaarree kun tana kennaa jaansani moo eenyu sanii foolollee walitti hin qabnuuni hin beekuu sanii isumaa suuraa ashitti kaayyatee arrabsaa buleen arge viidiyoo waraabinatti erganiif miidiyaa irra deemtu arge gara saniin mucaan namni godhatee jiru isii bira kutee anallee maal ta'e mucaan maarree san jee xuluqna namni waan gaarii warri biyya tana jiru maallee inni akka nyaadhan namni hundi ni beeka isaanii mirga qaban maallaqa nuti nyaanne jaanis yoo firraa dhiibuu barbaadanis mirga qaban haga dubbiin abbaan akkuma dhiyoo tanaas bar arraas naguma mana kana bantanii gamanaayis mucaanis mana banatee sooyeenis mana banattee liibiirra ooltee achi yaa'ee godhaa ooltee dhuftee asin mana naa banaattee asitti ergattee yaa'ee asitti eegaltan kanaas barna guma gootanii ammallee zoobisoo diila kanaa sooyitanii dubbii akkuma dheengaddaati goolabannee adda yaane dachaaftan. Dhimma zoomii raayis dhimma maali raayis akkuma dheengadda gaafa gurbaan dhufeet jedneetti dachaaftan awwaan arra dhuftanii isin dubbattaniif hin dhibe. Keessaanis haga kana namti kistii walii kaa'ee maalirra jirtan jechuus ni danda'a. Amma ani dhimma gandaa asuma keessaa baasa. Gara naatis gara siitis nam tokko namni naalolaa jee isin kaayyate tokko hin jiru. Gara sooyeetiis gara gamanaatis nam tokko namni isin kaa'ate hin jiru. Dhimma dubbii gandatti hin micciirina. Ano sooyeen dhufte as jirti galgala isiin ani intala wallaggaati jettee laphee dhawattee galgala liiviirraa eega mana aslii kanatti dubbiin dubbatame booda achittuu dubbachaa ture. Dhimma gandaa yoo ta'e namuu laphee dhaatee haasa'uu danda'a. Faayidaa takkaas hin qabu garuu watakkaas faayidaa hin qabu. Nama walitti oofee oromummaa fi kabajummaa nama jidduu laaquu malee. Kanaaf waan sanii keessaa baati dhimmichi akkuma gaafa dhiyoo isiniin jee ammallee gaafa inni firii ta'etti waan kana finnee walit dachaan nagaya asirra teessanii iyyitanii haallolee haayyaa'ee godhee wal arrabsanii xiqqaa guddaan gadda galchanii dubbii akkasitti micciirinaati. Akkuma gaafa beellama haayyannee dhiifni adda yaanetti dhiisaa galatooma addaan galaa. Salaamu alaikum. Dhageettee sooyyee. Waa tokkoon sirreessaa sitti. Nuti nama tokkorra goraa hin jirru dhiifama naa godhaati. Waan amma Hamzaan dubbate walirra goruusa jettu an sooyyees hin beeku. Nama maallaqa miliyoona qosoota nyaatallee qilee aseen hin beeku. Garuu 1 to 1 no matter what you're not gonna mention my ganda kon mention gochuun qabu. Bakka hattuudha jedhi malee hattuudha jedhi maqaa isaa gaafa walitti kennitan ati Wallagga ati Arsii ati Baale jettanii walitti kennitan miti. Yela bo akinde Marcos kiyya. Carraa nu kennaa sili takkatti waa dubbadha. Amza eegime Amza dhagaa ala waa yattuu kana duruyyuu hin jira ka jalqaban jechuun warri akka Arafaatee warri akka tokkummaa numa gaafanna kennaa nu gaafanna fakkeenyaaf ijoollee Arsii hin jiran nu dubbannu jechuudha reestoorantii qaban maqeessa Arsii keessa eessa Arsii birayyuu tarree gandi kamii warra kamii haga gosaa walii mataa jira namni biyyatti nuka gaafannuu fi yookiin ganda wayii tuquuf fakkeenyaaf sanii fi akkasiin fudhate namni Oromoo jechuu barbaadeetu isiillee hin beeknu ani isaan beekaa fakkeenyaaf isiin beeku akkanuma sooshaal miidiyaa irra reestoorantii isiin beekaa yeroo isaan Oromoo waamanii maal godhanii waan adda addaa dalagan ni beeku. Yoo isiin haqa qabaattee dhugamaan haqa qabaatte numa kanattu ka amma dubbatu kana gabbaanee dubbanne nullee balleessine jennee reestoorantii isiillee biizinasii isii kan akka sarraa sima wajjin goonaa jechuu barbaadee obboleettii yoo haqa qabaattee atillee Oromoo nullee martuu Oromoo jechuudha. Oromoo sirraa nyaata Oromoo fayyadaa hartaa miti gadi baanee dubbannee waan bade san ufumaa sooshaal miidiyaa irra gabbaanee dubbannee sii sirreessina waan si jalaa bade jechuudha. Gandummatti hin deebisinaa jechuu barbaadee dubbii wal gaafannee gaafataa jirru gandummaa fi miti nuti immoo 715 kana waan godhaa harruun argitan jechuun naannoo keenya silaa kanneen dho'isine kabiraat duulaa turra daras duulla dubbanni amma waa'ee kiloolee dubbannee hin beeknu takka wallaan akka mataa kiyyaatti akka gaafsanii jirraa gabbuune maqaa isii dho'inee hin beeknu reestoorantii illee maqaan dho'e nuti waan biraa jirraa jechuu barbaade silaa kana haasofna kaawwan lafa kennee osoo gandummaa ta'e anuuyyuu uma isii haasaa mana banadhe yookiin namni na arguu danda'a jechuu barbaade ajandaa biraattu warra wal jalaa waa fudhate kanneen dubbataa ture jechuu barbaade maaliif isinlee biizinasa waan qabdu seeraan haa qulqullaa'u yoo seera bira darbe immoo
wali fidanii waliin haasanii akkasii qulqulleessanii jennee callimne jechuu barbaade gandummaa keessaa baa ganda deebisanii wal arrabsuu fi akkana yookiin waan isii yuun beenu fakkeenyaaf nu reestoorantii beekna malee asumarra wal argina amma dhiyoo dubbii kanarratti wanni nuti achi dhiibunuuf hin jiru jechuu kaan illee as qabanne dhugaan jirtu suni birriin baduun anarraa miti qabee qanuun beeka aslii qofaa miti birriin Dubaay baduun birriin kun turee jira qabee qoon keessaan jechuu barbaadeeti. Misalnya Amerika majira, Amerika marra Ethiopia Airlines dalaga jira, Dubai dalaga amma Amerika majira. Waan majiru ya cuan nama daran nama himatu miti berin jalabatu ugara warri Dubai gutu nim beka warri ka nasri alre kya warri gurdang guni martisani itu nim beka na warri Dubai ya cu berin badu muca kana jala. Utamo sifurate udah biasa raga nadamba sera nadamba tani ga fajatani kulkullo jajad. Nulleo maga kesi do na difa mesin jenne business kesan warri social media alle tin serau. Akkasit deemnaa jechuun irraa nyaatiin waan jenne nuti amma reestoorantii bira kenna fakkeenyaaf akka gandaatti jechuudha. Ijoolleen gayyaate irraa nyaatiin haa jetti jecha siin jedhaa bara. Kan isiin dubbanne yoo akka mataa kennaatti jechuu barbaade akkasitti gandummaa keessaa baadhii isaa gaarii miti jechuu barbaade akkuma Oromootti haa yaadnu jechuu barbaade galatooma. Hayyee naagaa iddoo waa'ee keenyaa softanii carraanaa kennaati ani ilullee Hamzaallee hunduma keessaniin iyyuu Marqosin illee dhugaadha. Amma iddanii waa'ee kiilolee kana ka'eetidha kan hin beeku malee warra Kateejii warra Ahmed wanta isaaniin beeka warra kaan hin beeku haaraadha beektaa. Garuu yaggaa darbee himadheen ba'ee Hamzaan illee waadaa seentee tole jettanii deemtanii akka namaatti namni tokkommoo sabriitiin hin dheegaa dhugaa isaa baafachuu dheegaa akkuma isin dheegdan anillee dheegaa jecha. Keessaan nan gaafanne seteettuu fi kana dura naafati keessaanis wal barreessineen beennu. Keessaanis naan dhufne keessaan siin deebisu. Yoon keessaan dhaqellee mucaa kanaaf yaaleen ture bilbilli isaa naan baane ani idda dheengadda liivii gaafan gale iddan aslii biraa cufee ani liivii hin baane dhugaadhaan baane aslii biratti hin goolabee achumatti fixee maaliif fixeera waan inni naadirmannaa yookiin mana koo gubate abiddan irraa dhaamsuun min dhufu goolabee akka dhala namaatti. Oromoon na kabajee na dhaggeeffateera manni kun gurra naa kenneera kabajee man ba'e laphee dhoofte akkasitti isa jettee fi tarii gaafa isin akkasitiin maqaa balleessiitiin himattanii baatanii gaafa sana ciccitee man argee an dhugaadha laayivii isaa al takataatalkuminna eeyyeeni baqaan wallaggaan jedhe idda gaafan mana asliitii ba'ee garuu idda gaafa sanaa har'adha kan seene. Keessuma santuula soye bakka dubbii gandummaa walitti oofu haani ijoo bakka silaa ashittiin jette sani qabatanii deemanii hin taakkanaa jedhe. Lama ati galgala gizee liivii irra teessu an intala wallaggitti an intala wallaggaati jettee laphee dhawattee akkasitti sanumatu dubbii fuudhee gamaa gamana walitti oofee akka ijoolleen taanis gabbaatee ganda keenyaa tuqames je'ee garaan dubbii walii oowwisu godhe malee dubbichi bakka guddaa sanii waan nama ga'u anillee namni seeraan kennat namni tokko gaafa seeraan dadhabu isa kanarra dhufti yookiin immoo gaafa maqaa dhabee callume deema waa buteema fiigaa tokko yoo ta'e naa barbaada nama kana kana na godhe jedha namni. Anani akka jaarsummaatti akka Oromootti himanna narraan qabdan iluun naan bilbillees waliin beennus aslii hojiinis miidiyaa irratti aslii beekaa gargaarsa irratti waan gaarii irratti hin beeka malee hin beeku iluullee karaa nama gurguddaa baay'een beeka mucaa kanaa jechaadha. Kanaaf iluu egaa leencuu waleen gadda didichiisteen illee narraa kaffaltame yaan obboleettiin kee hattuu ta'e na faane. Sorry, yoom sarrabsan takkaa mana barandee sorry. Abbii hin dhageenyaan iluu dhugaa rabbii ani dhugaa kabaja qabaadha namni na arrabse hin jiru. Wallahi. Ani wallagummaa ta'uu kee osoo hin ta'in homa si taateef waan si beekuu fi si gala miti dhimma usee dhaggeeffadha guyyaan illee namni maqaa si balleessuu barbaade
waan kana beekee ashitti ol galchillee hin jiru jalqabarra. Oseen lammata ati dhufte isii fida jennaan abbicha mallaqaa wajjin dubbadhaa jette ati. Kabajaa keetiif mirga keetii abbarra goota ragaan kun hotii jira nama osoo nama biraa taate nama hin beekne nama yookiin kabajaa isaan qabanne taate si galee miti dhiise mirga kee eegee dhiise ammallee asitti ma dhageeffatu ani ammallee sitti nusi jaalanna si kabanya obboleetti teenna rabbitu sillee wallaggaan godhee bakka ofiyyaa dhiifama isa biraa mootu yoo ashitti hojii dubbii barbaadde rakkoon qabu sheeritti gooneef nama sheeriin fidanii fi masa asirra namicha wajjiin eegatee mootu lafarratti ergatee maa as fiddanii lafarratti haa xumuramu isin yoo isaan fiddan barbaadanii dubbii isin akka kennitan sheersitti godhee yookiin siida'uu sii barreessee dhuftan isa sanirraa hafe an akka mana kiyyatti duraanillee deeggartoonni kellee hedduma afaan daddarbataa jiranii abbaan barbaadeen suuraa galabaxee bira haa taa'u an akka mana kiyyatti namni gandaaf gandaa isaanii dhiyaatuu danda'e fi dhiyaatuu hin danda'u si gaafadha kisii mana kiyyatti bantan kasafaman gaafata jira jedha anama jira isiyyuu aashitti funyaan qabeetiniin dhiifama si gaafachisa dhiifama gaafatun jedha birriin guddaan sun baduun dhuga matoo ina ira nama birriin jalaa bade ganda nama arrabsu ufuu darbuun bara xiyyaara sana irraa iyyuu sii galee miti kana waan ta'eef amma ati namicha wajjiin eegaa haasayuu barbaadde gaafa namichi toletti eeggatta jechuudha.